Galmee seenaa gaafadhaa kan hin beekne jiraare dursa nabii rabbiirraa aadamuu mintootaati khadijaatu qaree har'as akka kaleessaa diin dubartii ijaare akka isaan nu caalan jala muree sararee. Galmee seenaa gaafadhaa kan hin beekne jiraare dursa nabii rabbiirraa aadamuu mintootaati khadijaatu qaree har'as akka kaleessaa diin dubartii ijaare akka isaan nu caalan jala muree sararee. Nagaan koosiin haa ga'u warri gamasii gamaa anis barnaagaa kooti akkam jirtu yaa jamaa. Assalaamu alaykum abii kankoo yaa ummaa atis shamarran dubraa hojiin teemee qaatamaa eewwan qabduun diin gargaarte jiraadhaa galatooma. Salphatti harkaan kannine dubbiin hammaannaan malee kanaaf nu warri dhiiraa nu hin qabnu wal malee nu barkennaa hifannee hawwan kunoo nu caalee nu toomee eessa jirraa maaliif walii hin gallee nu barcaaluun dandeenyu yooniif tokkoomne malee qoraa walitti dhufee ibidda nuuf qabsiisaa gamtaa dhabuun salphinaa diinii wal nu dhabsiisaa. Galmee seenaa gaafadhaa kan hin beekne jiraare dursa nabii rabbiirraa aadamuu mintootaati khadijaatu qaree har'as akka kaleessaa diin dubartii ijaare akka isaan nu caalan jala muree sararee. Akkamitti nu saree hawwa malee nagarree mi'eessituu diin islaam naaf jiraadhu shukkaree seenaadhaaf ol kaayyannaa ni dubbannaa dabaree akka qaroo ijaatti hundi si haa laallatu rabbiin ati filattee hunda ol si haa jaalatu. Ameessaan nan hin qabne guwaadha maalee maalii namni seenaa yaadanne namni diinsaa yaadanne du'aadha maalee maalii damma gaarii argachuuf gaagura sirnaan ulee borol jettee jiraachuuf arratiin keetiif toliin ajab yaa dubbii baraa nu takbiirtaan simanne yeroo gabaabduu keessatti wal harkinee mirqaanne dahabas yaa'u garraan wal ilaallee gammanne yaaboo waan goonu dhabne borol kaanee simanne osoo nu gadin taayin kennaa wal caal torkine loowwan hedduutu dhufe barkaniin herregamne garii garaana raasee qawwaan kennaatuun qabne akka hawwii isiitti silaa hundaa ol kanne imimmaan gannan naqaa shukrii rabbii hin dhiifne yaa arjaa ummatoota yaa warra rabbiif tole eeybashee adam qabdanii tanaaf rabbiin si tole ulamaa si qubsiisee yoo yaadattan kaakalee akkuma dur daransan nu abbootii irraa dhaallee rabbii waliin nu fidee waliif taanee jaalallee hedduu wal jaalannaa ulamaan akka malee hindiifne bar halrallee hisbii rabbiif wal yaamuu barnoggootan hamilee nu hojii gaarii qabnaa ambar seenaarraa laalee eenyutu warqii kenneef diiniidhaaf harmee malee dureeyti haadha islaamaa adeessuu gootowwanii rabbiitu si badhaasee bar lafanuu guutanii garii bor haadha ta'uuf tajirtu abdiidhaanii rahmaan si haa milkeessu isin kan shaamarranii hin shakkiyyaa waan ofii milkiin gara rahmaanii qooda rabbiin nuuf kanne badhaasa diin qubsiisu jabeeffadhaa hawwanii. Galmee seenaa gaafadhaa kan hin beekne jiraare dursa nabii rabbiirraa aadamuu mintootaati khadijaatu qaree har'as akka kaleessaa diin dubartii ijaare akka isaan nu caalan jala muree sararee. Lakkii isiin harmeedhaa tisuu xiqqaa fi guddaa kan furrii hin tuffanne kan xurii hin mufanne guddiftuu nama hunda beekee haadha warraati arjaa onneen si banaa deessuu fakkaatti ofii yaa urgeessituu manaa
yaa madda eenyummaa koo burqaa isaa jireenyaa gaafaan imaltuu deemu yaabuu bakka fageenya hanqaan bira deebi'u naaf kadhataa nageenya abbaa kobboodaan jiraaf harmeen kakannattee qabeenya umrii naaf dheeressu ana faana jireenya garii akkaan jaalattee mee takka waasee himu tajattu meeqaatamaa anfirrattuun amanu yoo bu'een arraabatee qullaa hafaa morminu qubarraa yoo na bu'ee ansanuu irraa nafu jettee dhoysuudhaaf yaalti kaayuudhaaf bakka takka warra baasii geeffatti keessi borsaa walakka imaana qalbii seenee milaalaa haa dhugatti osoo akkaan jaalattu akka lubbuu isiitti faaya siifirraa yaaftee rabbumaaf jetteeti nama biraan kaayyattu rabbiif jecha kanniti sitti haa kaayu rabbiin tasaa ichitti carqii si haa bareechochitti jannata keessa warqii Nita kan sidha madda dubbitu naaf hubadhu dubartiin bar imaana rasuulaati yaadadhu imaana ergama rabbii yaabuu ofirraa eeggadhu haqasiitis kanniifi faraa'idaan qooddadhu rabbii guddaatu jee taniidhaan sidha maddu walta'iinsaaf wal dhabu suuratuun isaa ibanadhu achittirraa hubadhu yaa dhiiga koo yaa firaa barummataan jaaladhu ummatoo faalleessinaan ansumattuun hidhadhu galmee seenaa gaafadhaa kan hin beeynee jiraare dursa nabii rabbiirraa aadamuu mintootaati khadijaatu qaree har'asa kaakaleessaa diin dubartii ijaare akka isaan nu caalan jala muree sararee